Jarrii fi jaalalli waaqayyoo bakka isin jirtanitti isin ifiyaatu. Jaalatamu maatii saba waaqayyoo nagaa isin gaafadha. Akkam nagaa jirtu? Inniif ayyaanni jaalalli waaqayyoo bakka jirtanitti isin ifiyaatu. Egaa akkuma waadaa isiniif gale kunoo har'a qophii tokko qabadhee isiniif dhiyaadheera. Qophichis akka isin irraa barattaniif, akka isin dhoksaa adda hubattaniif, waa'ee kiristoos dhuma barichaa irratti dhalootaaf tsaafee hubannaa keessa galchuudhaan waa'ee dhaloonni keenya yookaan waa'ee barri keenya keessa jiru. Karaa viidiyoo isiniif qopheessinirra dhuma sagantaa kanaatti dhufaana ta'an ofirraa keenya yoo fedhaaf jaalala keessan ta'e yuutuubii kan laayik sheer sabiskiraayib gochuun nageenya kan dhaabbattan isin affeera. Kan dargaggoonni yookaan keessumaa tajaajiltoonni baruun barsiisuu qabu. Sabni kiristaanaa yeroo ammaa kan addunyaan gara akka deemaa jirtu maal akka hojjechaa jirtu hubachuu qabu jennee isiniif dhiyeessine. Gareewwan homoo salgan iccitii seexanaa addunyaa kanaa. Tokkoffaa garee Iskireet Soosaayitii baay'ina addunyaa kana irra yoo jiraatanis kanneen asii gadi saglanii. Kunneen kanneen adda dureedhaan maqaa dhaamanidha. Saglan isaanii wal faana dhiyeessuun waan ulfaatuuf kutaa sadiitti qoonnee isiniif dhiyeessine. Garee icciitii seexanaa seera yookaan lafee yookaan buqqee mataa. Bara 1832 gareen tokkummaa barattoota yuunivarsiitii yaaliitiin kan hundeeffame ta'ee gareen kun garee beektota fiis tiyoorisi akkasumas hundeessitoonni garee CIA gurmoo kana keessatti argamu. Gareen kunneen ittiin beekamuun qorannoo dhoksaa dukkanaa gadi fagoo irratti qorannoo shaakala geggeessuun kan beekamanii fi gocha walqunnamtii saalaa kallattii garee kanaatiin wal argee isaanii irratti miseensi haaraa gara garee kanaatti makamuu yoo barbaadu qullaa akka gara haadha isaa keessaa beekte reeffa qullaa irra ciisuun utuu miseensa garee warra lubbuun jiranii sanaa hin gaafatin reeffa san waa'ee dhoksaa walqunnamtii saalaa isa duukaa fi gadi fagoo sana gaafatee dubbii irraa argachuuf walqunnamtii saalaa. Reeffa sana waliin geggeessuu qaba. Gareen kun maqaa ittiin of waamu maaliif akka hin moggaafanne wanti beekamaan dhibus dhaloota gara fedhii walqunnamtii saalaatti ofuudhaan jabina isaan waaqayyo irratti qaban rukkutuudhaan agartee seexanaa iddoo miira keenya guddaan jiru waan beekuuf hanga dhaloonni of to'achuu dadhabutti garee dhoksaa dukkanaa isaamaa kanatti darbachuu fedha. Dhaloota baay'ees argate argachaas jira. Gareen kun keessumaa garee fiilmii walqunnamtii saalaa oomishuudhaan beekamu ta'ee dhaloonni hedduu marsaa intarneetii akkasumas feesbuuk teeleegiraam yuutuubii irraa akka garaatti buufatee ittiin akka of macheessaniif garee hojii guddaa hojjechaa turee fi jirudha. Fiilmii kana dhaloonni yeroo daawwatan kan sila keessa isaanii hin jirre fedhii walqunnamtii saalaa akka qabaataniif humna hafuura hamaa sanaan 85% ol keessa isaanii guute jedhu beektonni macaafa qulqulluu. Egaa erga persentii hanga kana deeme namni gocha waaqayyootti hin tolle kana gochuuf duuba hin deebi'u. Sagalee waaqayyoo garuu halalummaa hin mormu. Baa garee icciitii seexanaa yookaan 12 German The German 12 Society garee jedhamudha. Gareen kun garee naazii jedhamuun beekama. Hoggantoonni naazii keessatti argamu. Kan hundeeffame bara 1919 magaalaa Munich keessatti yeroo ta'u mootiin Jarman bara sana Adolf Hitler garee gara garee kanaatti kan makame affeerraa obboleessi isaa kan garee kana keessa ture isaaf taasiseen ture gareen kun kan amane. Seera addunyaa haaraa yookaan New Order fudhachuun karaa salphaa fi bu'aa qabeessa ta'e namoota ajjeesuudhaaf baay'ina uummataa hir'isuudhaan qaama garee kanaa kan ta'e kan akka maajik walqunnamtii saalaa yookaan sekshon maajik garee yookaan qomoo isaa tokko isa kana irra caasuun ilaaluun maajik gochoota hamaa adda addaa yookaan bilaak maajikdhaan kan beekamudha. Gareen kun kan ittiin beekamu daawwannaa yookaan ispiriichuwaal naachuraal supernaachuraal jedhamu irratti seexanaaf feeruudhaan kallattiin gaafatuun akkasumas ajajaa irraa fudhatuun namoonni tokko tokko akka jedhanitti liidar duwwaan kan irratti seexana irraa humna walqunnamtii saalaa fudhate lubbuu yihuudota miiliyoonaan lakkaa'amanii kan fixuu danda'e jedhame yaadama. Gareen kunis akkasuma garee olii dhaloota halalummaa mancaasuun kaayyoo isaa guddaa yoo godhates
addunyaa haaraa hundeessuun biyya lafaa seexana jalatti akka bultu taasisuun sabummaa leellisuudhaan qomoo wal jibbisuun hojii gowwoomsaa adda addaa raawwachuudhaan addaan wal faffacaasuu dhaloota gidduutti baay'isaa ture. Kun immoo sabni inni tokko sabni isa kaan jibbuudhaan jimilaan dhiiga dhangalaasuun lubbuu namoota baay'ee akka badu gochaa jira. Fakkeenya kana yoo ilaalle kun yeroo ammaa kunoo biyya Itoophiyaa keessatti raawwachaa kan jiru fakkeenya nuuf ta'uu danda'a. Kunis baay'ina namoota xiqqeessuudhaan addunyaa haaraa hundeessuu keessatti shoora olaanaa qaba. Mee kiristaanonnii fi waldaan kiristaanaa gaaffii tokkos hin gaafadha. Yeroo nuti amma keessatti argamnu kun kallattii adda addaatiin fagoo deemuu yoo dhiifnes biyya keenya keessatti qeenyi dhangalaasuun lafiin cabuu fi imimmaan galmalee bo'uun kumaatamaan dhaloota baay'ee karaatti hambisuun mallattoo isa kamiiti miitti ayyaani. Humni kun kan cabuu danda'u beekumsa siyaasa dandeettii fi humna keenya yookaan maallaqa keenyaa miti. Tokkoof tokko Yesuus Kiristoosiin kadhachuudha. Kutaa itti aanu fuula yookaan fuula feesbuukii hundeetti akka laarraa fudhachuudhaan wabii taasifanneerra. Kutaa itti aanu kutaa kana keessatti argattu qophii keenya itti aanu isiniif dhiyeessina. Kutaan tokkoffaa kanaan xumurameera. Yoo fedha keessan jaalala keessan ta'e yuutuubii kan laayik, sheer, sabiskiraayib gochuudhaan gamanumaan akka cinaa keenya dhaabbattan isin gaafannaa. Gooftaan ayyaana isaa hubannaa isaa nuuf haa baay'isu.